boqonnaa faya. Fayyaan sammuu keetii yookaan fayyaan hafuura keetii akkuma fayyaa qaama keetii barbaachisaadha. Akkuma kanas immoo lamaanuu hidhata qabu. Akkuma yommuu qaamni kee dhukkubsatu ogeessa fayyaa barbaaddu. Rakkoon fayyaa sammuu yommuu si mudatus ogeessa fayyaa barbaaduu qabda. Fayyaa sammuu jechuun maal akkasitti dhaga'amu akkamitti akka yaaddu? akka dhiphinaa Aarii fi gadda to'attuu agarsiisa. eenyutu rakkina fayyaa sammuu qabaachuu danda'a. Saala umurii aadaa barnootaa fi galiin osoon qoodiin namoota hundaanii miidha fi barumsaa fi sadarkaa galii. Waggaa waggaatti nama shan keessaa namni tokko Kaanaadaa keessatti rakkoon sammuu ni mudata. Rakkoo adda addaa namoota haaraa gana Kaanaadaatti dhufanii sammuu isaanii miidhuu danda'u ilaali. sammuu isaanii miidhuu kan danda'u kami qaama addunyaa irraas ta'ee bakka nageenya hinqabne jiraachuu dhiisuu iddoo dudu jiraattu keessaa ba'uu mana maatii fi hiriyoota kee irraa adda ba'uu iddoo jiraattu barbaaduu hiriyoota haaraa barbaaduu hojii argachuu maatii kee gargaaruu hawaasa haaraa keessa qubachuu haala qilleensaa haaraa baruu. Mana barumsaa haaraa jalqabuu yoo wannisitti sitti jiru hojii kee keemiidhaa jiraate gorsa gaafadhu waansi mudate tokko namoota wajjinaasa'uun furmaataaf tarkaanfii tokko adeemudha yoo ati yookaan namni ati beektu tokko kanneen kun mudatan gorsa gaafadhu. gaddaa fi abdii kutachuu beela'uu dhiisuu abjuu badaa abjoochuu yookaan birrachuu herriba dhabuu dadhabuu aaruu fi abdii kutachuu. Jeeqamuu fi dhiphachuu qofaa ta'uu namoota irraa adda ba'uu yaada of miidhuu fi of ajjeesu yaaduu yeroo dhiphina keetti illee maatii kee irratti miidhaa geessisuun biyya kaanaadaa keessatti seeraan nama gaafachiisa kanaafuu ofii kee fi namoota biroo akkamittiin gargaaruu dandeessa waa'ee fayyaa sammuu lama kudha tokko irratti bilbiluun yookaan onlaayinii barbaaduun argachuu dandeessa. Akkuma kanas immoo hakiima maatii keetii narsii yookaan hojjetaa hawaasaa irraa gargaarsa gaafachuu dandeessa yoo namni tokko gadde yookaan dhiphate akkamittiin gargaaruu dandeessa wantoota si bashannansiisuu danda'an yookaan gammachuu si kennuu danda'an jalqabe kanneen armaan gadii fakkeenya namootaaf nyaata bilcheessuu yookaan ofii keetiif namoota gargaaru hiriyoota kee fi maatii kee wajjiin yeroo dabarsuu. mana keessaa gara alaatti ba'uun qilleensa fudhachuu nyaata gaarii nyaachuu kadhachuu ispoortii hojjechuu yookaan shaakaluu namoota naa amanu jettee yaaddu wajjin dubbachuu jireenya gara fuulduraatiif waan gaarii ta'e yaaduu aadaa keetti gammaduu fi raawwachuu waanta gochuu jaallattuu fi si gammachiisu raawwachuu kitaaba dubbisuu yookaan immoo waan ta'ee oomuu. jireenya biyya kaanaadaa keessatti jalqabuun rakkisaa fi kan yeroo fudhatu dha yommuu jireenya kee haala jiruu wajjin hin simsiistu wanti adda addaas itti dhaga'amuu danda'a.